Mubaarak illee ta ofiiti ilmoo dhalfateera, ta ofiiti bakka hin gahete jaalala ofii teen akkanatti hongessuudhaaf hadha karaa bahee dhaabata. Aniif inni wal arginaa mana banuu arge inni. Kanaaf deena tana balleessu. Jaalala keenya kana balleessuun mana banate innillee sa'aatii kana waan biraatiif miti. Mudaan muddii tokko beektaati. Ka kaayiroo miliqee akka tasaati Kanaadaa seene tokko. Mudaa muddii. Mudaa muddii. Maqaadha. Maqaadha maqaadha. Wayyuu. Wallaahi asiin maqaa namaa dhiiru ammaa mudaa muddiin barata. Namni waa hedduu jedhee moggaafataa jira bar. San waan hin taane si moggaasan jedhanii. Isatu moggaafatee marmuuta. Mudaa muddii si oola. Si oola. Ati hundaafuu na jalaa yaadinii soomni dhufaa jira, waan shoorbaa homaa homa kana qoqopheeffadhu. Ishi. Hundaafuu na jalaa hin yaadinii. Zim balbannaati siin jedha. Mudaa muddii. Mudaa muddii jira. Zim balbannaati dhiin jedha. Zimbal wallaa diriini. Anaa miti jedhiin maqaa keettuu si haasisiise akkas si godhe. Irraa yaadinii boora kiyya, burtukaana kiyya, ananaasii kiyya, kuduraalee muduraalee kiyya. Nama si wallaale malee ati onneen tantee timaatimiidha. Ilaaltee ija keessaa namaa beektaa. Wanni ati namaan deemu hin jirtu. Madaa namaa bakka beektaa. Waan ofii deemu dhugumaan si barbaadaa jirani amma hima dhaqi. Ati jetteeri ati yoo ganna dhiifte malee garuu si Dhugumaan si barbaadaa jiran. Namni asirra jiru martuu sanuma barreessaa jiran. Ati deemi jennaan hin deema ani garuu ammoo Rakkoo qabu ani si hayyamaa deema. Jetteeri Chiqqii hin qabu dhiisan. Si as dhufuu hin barbaadu hin beektaan. Hin beeka, sanumaaf siin jedhaan hiriyaan illee. Nama waliin jiraatanii sanumaaf deemsiin jedhan. Gaafa duune faranjiin nu awwaala, maan nama Oromoo. Hin deemin jedhan, kunoo asii hin deemin nutti toleera nu. Hin deemin jedhan amma kunoo. Wallahi akkas jedhaa. Hin deemin. Mujrima of jaalattuudha. Akkasii. Arabiffaan barreessaa hin deeminii. Haa deemnu guys, haa deemu, cufee haa deemu. Namni 900 jettan haa deemu. Deemi warri jettan. Diqqoo turii. No, eeyyen deemu, no. Warri dhugamaan nu jaalatu hin deemin jedhaan, akka sobaan nu jaalatu jaalala keenya kanaafti ye fiqir maqasii dadhabne malee ofirraa. Hin deemin, hin deemin, hin deemin, hin deemin. Ana bira iyyuu hin deemin baay'ate akkam taatee firtan baata. Hin deemin. Bakka itti boqannu barbaannaan deemini. Cinqin jira gara siriir. Asii Maali? isin bakka achi deema warri. Nu lamaan nama lama. Anaa fi nama lama. Isin hoo maal eegartan? Bar gaafii kanatti ta'u kana bar. Ishi anii fi nama lama. Anii fi sishaan nama lama. Isin namni 10,000 maal eddan? Si bira nama meeqa jira? Ibsa asitti lisu amaara. Bannaa jechuun TikTok marrayyuu har'a dhufe eenyu nama eenyu na beekaa miti. Haa, qoy, nama meeqa jira si bira? 450. Ay, namni 10,000 fi namni 1,500 maal gootan? Ta ufiiti jala kana ta'aniitiin laal hudduu sukkuumataatiin sinsi ajajan. Fixeen keessa balleessitan, fixeen isin keessa habadu, uummata fixeen baddiillee. Maal abjuu sobaatu jira baraan takka abjuu sobaa dubbadhee hin beeku. Ani akkamitti akka bar seenaa kiyya dagattee ati dheengadda gaafa interview si godhaniitiin jiran isumaa miti, isumaa interview si godhee miti. Isuma. Akkasitti waan akkasii san dubbatte gara jabinna akkamiiti jedhetti. An takka takka rakkoon qabu, nutti bootti baga jette. Nutti boo'urra baga akkasii nurraa cufte, rakkoon qabu. An sii beekaa beektaa. Baga akkasii nurraa cufte. እንዴት ነበረ? Galgala gaarii dabarsineere. Ee wallaahi, maal goona, hin badin mi'ate hundaafuyyuu akka nama babbadee online kanarraa. Ayyeeti ati Sheekh Riyaadeen kas eegaru. Sheekni adeenu. Sheekni adeenu kasi eegaru. Namoota sana akkas jedhaa. Ani hin beektu sheekni adii. Har'a maal beekaree? Yaa giddi beekuu qabaan? TikTok irra hin jiru har'aan zamuuna maal taasisii? Sheekni as bara dhagalee TikTok irra dhufe gama waggaa 3 qaban oolan. Abboo, yeroo an TikTok irra turu isaan hin jiran, maal taate? Ma yeroo seenee baawaa asirra oolaa mi jedhe. Garuu Sheekh Riyaaddu si eegaara jedhan jebbiita. Hin baay'atee. Maa ilaata, maal balleessite jedhanii dhaqanii itti himanii, yoo tana bara asii dhaqanii akkana waa jana jana jedhanii itti bilbilanii itti himanii. Bara dhiyoo tanaan suuraa wayii, suuraa namicha wannoo tokko kaadhee jennaan, namicha areeda qabuu tokko kunoo suuraa isa kana kaadhe beekta. Attee silaa dhiira taate sirraa dhee. Achumaan lamuudhaan asii suuraa kaasanii fuudhaniitiin isaanitti ergan. Sheek Riyaaditti jechuudha. Fuudhanii asitti ergan. Ayyee. San amma itti erganii, ammallee akkana waa janajjanataarti jedhanii fuudhanii itti ergan. Maqaa nu nyaatte jedhanii, silaa maqaan Arsii kun kan dukkaana gurguramu kaan hin beeku, waa ati goonaa maqaa Arsii nyaatte qofa jedhan. Walumaa gala gastiin dhaabanii siin jedhaa jiranii. Isaan si jala barreessaa jiran moo si eegaa jira jedhan? Si eegaa jira, gastii banii naa banii jechuun koottu siin jedhanii. Maal akka ati balleessite rabbaa beeku. Sheekri akkoos siin jedhaa Naan jiran. si waliin taa'ara maal balleesse? Ta live banadhee dabarsi maafas live aseene. Sheekh Riyaadis si barbaada. Rakkoon qabu, Sheekh biran dhaqaa, rakkoon qabu. Ani ishiin dhufa jetteerti jedhaani gaa, ishiin dhufa jetteerti jedhaani, maali dubartii man barreessaa bara irra caala hinaaffa hin dhufa jetteerti jedhaani. Hai bar rabbiin illee miila abbaa manaa kan keetii jalaan jeenata argatanaan jedhan, maal nama isa naa ga'u jira moo, maal inni nama jaarsa kiyya naa ga'u jira? Hin dhufaa jetteerti jedhani, waa'ee biyyaa wayii haasaarti, waa'ee kaartaa pilaaniidha, kondominiyeemii Finfinnee wayii mari'ataa jiranii. Jinjanaadhaan jedhinaan, sheekonni jinjanaan jaalattu, dhufaa jira jette jedhaani. Mana jalqabnee dhumatiin tokko jira isa. Wallaahi dhugaa itti waan sanii, wallaahi mana janataa jirru wayii hagalmaan hin geenne jira. Duratti bara screenshot si godhadhee yoo osoo hin argin. Eh? Screenshot si godhadhee yoo osoo hin argin. Eenyu nana moo? Ee. Bareeda, waan rakkoo qaba gallery keessa haa ta'u. Ee, gallery kiyya keessa wanaateetti naaf gaarii. Seenaadha. Seenaa qallaalii. Bannaati uummanni maa nama cinqaa jalatti. Wallaahi laziim. Maal godhi jedhan? Si barbaadanii. Lammaffaa si godhachuu hedaa, jaartii biraa biyyaa qaba. Shanaffaa iyyuun ta'aa, shanaffaa illee si ta'a, yaadin lubbuu kiyya ishee. Waqinaati deemaa jala. Waan barbaadan. Bar uummanni ati hin beektu, bar ati TikTokii ati zabana TikTokiin fayyaa qabu san TikTokii dhiifte. Bar zabana kana bar surree ta'a isaan godhadhu sin jedhan malee godhattee dhuftee nas si rumattee bar. Wallaahi. Surreelee ta'e isaan godhadhu siin jedhan malee yoo godhatte si dhumatte.